Gabaabseen Waaqayyo jabaadha jedhee lallaba. Waaqayyo maaloodha. Namoota baay'eedhaaf kun jalaa badeera. Mee Waaqayyo maal jettanii yaaddu? Mee biyya makaa irratti labsi labsa. Biyya Itoophiyaa irratti Waaqayyo maali? Guutummaa Oromiyaa irratti Waaqayyo maali? Mee afaanuma keessan manaati Waaqayyo jabaadha jedhaa. Macaafa qulqulluu keessaa ani jabaadha kan jedhan bakka Waaqayyo kan buusan namoota muraasan isinitti agarsiisa. Jarreen kun garuu dhumni isaanii badii ta'e. Namoota keenya kan rakkisee Waaqayyo jabaadhan jedhan. Baay'ee kan nama gaddisiisu iddoo baay'eetti dhageessu kun. Mee Fariyoon maal jedhee ani jabaadha. Jabaa bichaayyuu miti. Iddoo tokkotti immoo raaseeni amlaakinan jedhe. Ani Waaqa ofiin jedhe. Fariyooniin kan salphisee wattaadira ramadame tun ta'in mucaa mana isaatti dhalateedha. Guddateedha. Kan Waaqayyootiin Fariyooniin ari'e tafkiifa waan nuyi lafa ishee qoshaashaa kan taate inquraanitii faatu Fariyoon ari'e harka keetti ol kaase. Abboon sodaatii Waaqayyo jabaadha. Maaltaa yoo iyyitanii ameen jettan ameen jedhaa yaakaati. Iddoo gara biraatti dhanneen naa ilaallee Gooliyaan ani jabaadha. Gooliyaan akka namaatti jabaadha. Dhundhuma ja'aaf taakkuu qumatiinsa. Wattaaddaroota Israa'el gaafa hundumaa daaraa godha. Fuula isaa ilaalanii yuurroom shindadhabu ilaalu. Gaaf tokko garuu Waaqayyo gaafa isa rukutuuf jedhu tikeetti kaase. Nama dhundhuma ja'aaf taakkuutti tikeetu ka'e rukute. Nama takkaa magaalaa hin beekne waa'ee tuksiidhaa argee hin beeknetu rukute. Abboo dhaggeeffadhu. Annis irratti ka'e jabaa miti. Situ jabaadha Waaqayyoon qabda. Aleluuyaa. Si bukkee kan jiru gin waan ni jabaa jira. Ani jabaadha kan jedhu galaana diimaadha. Dabarseen beeku nyaatee malee. Gaaf tokko gin ulee tokkoon garaa hirame. Ulee tokkoon harka keenya agarsiifta. Ani jabaadha kan jedhu Waaqayyo bichaadha. Fudhanne. Mee Waaqayyo jabaadha jedhaa iyyaati. Mataa kee harkaan qabi. Mataa koo Waaqayyo jabaadha. Rakkina keenyatu asariif sarraatanyaa ta'an. Wajjin Waaqayyo wajjin. Asariif sarraatanyaa qaxaraaf qaxarama. Radeebi'u. Asariif sarraatanyaa ta'an. Siifan hojjedhaan haa kaffali enneen eenyuudhaan? Waaqayyoodhaan. Siifan hojjedhaan haa kaffali. Yoo gaa'ela koo eebbifte mana koo guutuun si tajaajila. Yoo eebbisuu baate hoo namni baay'een gamada ofitti kaayee of ajjeesa akka Waaqayyoon ajjeesutti. Homaa Waaqayyoo waan gootu hin qabdu. Garuu waan qalaalii tokko jira. Asariif sarraatanyaa miti nuuf Waaqayyo. Beetasabiidha. Abbaaf ilma. Mee abbaa jabaan qaba jedhaa yaakati. Asariin na sarraatanyaa of goone. Naan hojjedhaan haa hojjeta. Yoo Waaqayyo kulaalitii koo fayyise bara koo guutuun waaqessaa yoo fayyisuu baate hoo namoonni baay'een seexanarraa waan gargaaramaniif gaafa pheenxee ta'an hin kassaru. Irraan deebi'a. Seexanni qaalluu moominoon maaloon wanta itti qalluuf wanta isheen nu laattu gaafa pheenxee ta'anii gooftaa fudhannu kan ishee fudhatti isheen. Isa booda maal jedhu? Bayyesuus mirgan pheenxee ta'e hin kassaree. Hin kassartee minimi. Gatii sirraa ba'e qoshaashaa sirraa lafa dha'e malee ameen jedhaa yaakaati. Nama cina kee jarkaan qabiiti xiqimii dhiisii waaqessee dhiini. Xiqimii barri gaafa miila duwwaa deemu gaafa makiinaa ijaan argeen beenneen tajaajilaa ta'e Waaqayyo jabaadha. Fudhatin maal laga ishee dhukkuba si keessarra Waaqayyo jabaadha. Mee waan mootiin tokko jedhu olii wajji ilaalla. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 21 lakkoofsa 4 dubbisa lakkoofsa 2 baase. Haab sababa Naaboteen Elaazeechi haala abbaa kootii siif hin kennu ittiin jedheef aaree dheekkamee mana isaatti deebi'e. Aaree dheekkamee nama si bukkee jiru itti galagaliiti hin sodaatin kan kee kanuma keetii jedhiin. Kan kee kanuma keetii jedhiiti. Mee Waaqayyo jabaadha jedhaa. Haabiif Naabotee maarratti wal lolan. Iddoo dhaabaa eenyuuti? Kan Naabotee Haab fudhachuu barbaade. Maaliif fudhachuu barbaade? Naabotee irra Haab jabaa waan ta'eef. Sirra eenyu jabaa innaa ta'e Waaqayyoon hin caalu. Sirra eenyu jabaa innaa ta'e Waaqayyoon hin caalu. Dabdaabbee isaa hin sodaatin, dhaamsa isaa hin sodaatin, zarii isaa hin sodaatin, malkii isaa hin sodaatin. Kan sodaachuun sirra jiru Waaqayyo bichaa ta'u. Gaaf tokko Ahaab mootichi Naabotiin iddoo dhaaba wayinii keetii mana kootti dhiyoo waan ta'eef biqiltuu garaagaraa akkan irratti guddifadhuuf anaaf kenni. Qooda isaa immoo iddoo dhaaba wayinii isa irra caalu yookiis horii fudhachuun yoo sitti tole immoo qooyi. Waaqayyo akkasiin jedha. Lafati kan kee dhaabattee falmite si wajjinan jiraedha.
namni kan kee dhabdee boo'aa dhufte baay'ee gadditee waaqayyo duratti aartee kan dhufte xabaqaa tokko malee daanyaa tokko malee nanaasoo tarraa laba ji'aas dubbadhe harkaasii fuudhee manatti sii fidoodha. Erga keessa ol kaasi kan koo kanuma koote mee akka gola waa tokko isitti hima waan si rakkise irratti arramantii dhastaa dubbadhu waaqayyo maaloodha hin dhaga'amu irra deebi'aa jedhaa jiran isa si rakkise irratti waaqayyo jabaadha boorsaa itti jaaglitti moo'icha kee argita innaan namni kun maal jedha namichi silxaana qaba ajjeesuu danda'a hiisisuu danda'a inni kana gochuu waaqayyo naa oolchuudha waa inni barbaade irratti hojjechuu danda'a namni waaqa qabu jiran namatti nirkatu karaa namaarras hin deemu namni waaqa qabu jiran mootiidhaaf gibira kaffala malee mootiin sodaatu kottaa abbuma argitan hin fakkaatin akka qaysiriif dinnicha qaysiriif dinnichi yeroo affeelama wal fakkaatan yeroo boolla keessa adda adda waaqayyoon fakkaadhu mucaan koo na fakkaatti taanaan sirrii waa'ee koo dubbatti akka jedhe Yesuus isin kan biyya lafaa waan hin taane biyya lafaa isin hin jaallatudha kan biyya lafaa waan taaneef kanaaf makiinaa biyya lafaa argatu hin argannu manni biyya lafaa argatu hin argannu biyya lafaa keessa teenya gin gooftaa qabna Kiristaanni waliin makaan jiraatu isa sagadeef isatti goreef isa wajjin bulee wajjin bula dhaala abbaa kootti sii kennu waaqayyo naana oolchodhee mangistii manatti galee min allagate kan shee dhoowwattee min alladde kan kee dhoowwadhu min allagi arrabsitee min aan illagin waraantee min aan illagin kasaftee min aan illagin kan kee dhoowwadhu min allagi ameen jedha ayyaa kaati mee hillaadhu kan koodha ayyaati jabeessi dubbadhu hillaadhu kan koodha waaqayyo yoo si gargaara Yoosefin kan gurgure obbolaa Yoosef Ayizaabii miti ijoollee Yaaqoobi nagaama kan keenya ollaadhaaf laanneetti qoramna Ayizaabii miti obbolaa Yoosef kan Yoosefin gurgure maaliif waaqayyo jabaadha jettee dubbatte irrannaa jettan namni ajjeesa waaqayyoon kaasa isa tajjeefte waaqayyo kaasee nama si bukkeetiin kanaaf ሰው ይገላል እግዚአብሔር ያስነሳል ሰው መቅበር ብቻ ነው እንጂ መነሳት አይችልም ከአራተኛ ቀን በኋላ ቤተሰብ የቀበረ አልዓዛር አስነሳው ኮታከስ ጎዳ ሰሙን ከሰ ነፈጁ መርከ ከሰ መጣ ናይን ጠባቲ ዋቀዮ ጀባዳ አይዳኒ ዋን ጀባቶ ኮነ ማላቴ ይነጋማ ጀረን namni sammuutti na durree sodaatu leencan sodaatu namni sammuutti leenca sodaatu na durreen sodaatu hamma humna leencaaf durree beeka waan ta'eef waan itti sodaattu sun akka durree ta'a haabi minaan lagatee naaboteen itti farachiisanii kan nama dhibu keessaa ragaa sobaa fidanii dhaabanii du'a itti farachiisan gaafas itti faradamu achi waaqayyo Eeliyaasin kaase hin irraanfatin ergaansi qaba isinis itti faradamuu san sodaatina dhugaa qabdu taana maali jabaan dhuguman kanatti fayyaa amma tuun dhaqee shaasharoo yaasaati tuqe maalan taate amma isheen jabina isaa barteetti namni utuu waaqayyo cimaadha jedhee cubbuun godhu irra deebi'u tu cimina waaqayyo beeke namni cubbuun godhu waan jabaatan irraa dhowwaa yamana jireenyi jabaa miti mee jireenyi jabaa miti dhaayyaati rakkina kana dibata waaqayyo gani kan qabatan baay'ee jiru macaafa qulqulluun nama biyyaa ba'eetuuf sooroman jenne nama amaneedha hojii harka keetii maalan go'a jedha macaafarra jera amma eebbifamne irraan nuyi harka qabna waaqa qabna eebbifamne maaliif hin eebbifamne jedhana harka kee irratti waaqayyo jabaadha ishakku waaqayyo jabaadha jedha irra deebi'aa ji'a jiran akka jedha macaafni qulqulluun macaafatti hirkadheen dubbadhaa beeka macaafni akkas jedha ijoollee warri waaqayyoon eeggatan humni isaanii naara jedhe akka sareettu taalu hin jenne akka gugeetta akka simbiroo hin jenne akka joobira harka kee achi ol kaasi warri waaqayyootti amanan akka joobiraa humna qabu amma beenteen maaliif hin kadhatu maaliif kadhannaa dadhabnaa kadhannaa maaliif dadhabna kadhannaa jechuun dhagaa baachuudha kadhannaa jechuun hooyaa miicuudha kadhannaa maaliif dadhabanam maaliif kadhannaa dadhabna iski mee yaada lamin kadhachuu hin danda'u namni maaliif jedhame maal jilbaan jilbeeffachuu maa dadhabaree namni deemi yoo jettan qalalaam kana jilbeeffadhonnaa jettan qallalu maaliif beektu mistirrisa jilba kanaan samaa ikoru kin dadhabsiisa seexanni jilbaan gaara yaabu waan ta'eef ama hin harkaa fudhadhu inni jabaan waaqayyo sitti galeera kottu kadhadhonnaa jettan hin danda'u mana kootii kaasee amma mana keessanitti jabaatti kan ittiin beektu isa fuulli isaa diimaa miti isa gurraachaa miti isa taankii tokkosu miti isa foqoquu miti isa waaqayyoon qabu
waaqayyo maaloodha. Amma kan keessan waammadhaa yoona irra fakkaata Iliyaastu jedhama. Mee waamaa irra fakka itti qaldaam. Erga kan jaraa dhabe egaa jedhe amma kan koo waame daqiiqaa tokko waamne waaqa abboota koo beeta waaqa durdurri jirtu boolli qotamee bishaanni keessa jira abiddaan kottu dirqem. Ergaasii qaba. Isani waggaa 20 sitti xibaare. Isani waggaa 20 sirratti cufe. Har'a ka'ee sekoondiitti sirraa bana. Waaqayyo jabaadha jedha. Maddi isaanii murmuranii albeedhaan of ciranii kan saayii dhufuuti. Sekoondiitti Eeliyaas Amlaak beennee waamnu malee moo'ichi kan keenya. Waan waamuu didneef mo'uu dadhabne. Harka keessa ol kaasi. Ilaa fudhattee galta kana. Ji'i kunutuu keessaan dhumin masootirraa ji'aase. Balbala mormituu kee cufee kan kee abanu. Iliyaasiif hin argame kanaaf ba'a waliin fixe. Wiliin Iliyaas waadaatti galee waaqayyo wajjin waan ta'eef immoo jabina waaqayyootti warri waadaa galan immoo jabina waaqayyootti warri waadaa galan maal ta'u immoo nama cina kee jiruun hin duutuun sodaatin jedhi.